dubbii waaqayyoo keessaa kan walii wajjin guyyaa har'aa ilaallu wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isa qulqulluu isa Maatiyos caafe boqonnaa tokko lakkoofsa 18 kaasee hanga 25 dubbisa. Hundi keessan na dhaggeeffadhaa. Dhalachuun Yesuus Kiristoos akkanatti dhufee jiru ture. Maariyaam haati isaa Yoosefiif kaadhimamtee turte. Isheen Yoosefii wajjin utuu wal bira hin ga'in hafuura qulqulluudhaan ulfooftee argamte. Yoosef inni ishee kaadhimates nama jireenya qajeelaa jiraatu waan tureef dhoksaatti ishee dhiisuudhaaf murtoo godhe malee himmata duratti ishee yeellaasisuu hin barbaanne. Utuu Yoosef kana yaadaa jiru kunoo ergamaan gooftaa abjuutti itti mul'ate. Yaa Yoosef ilma Daawit, Maariyaam kaadhimni kee hafuura qulqulluudhaan waan ulfoofteef ishee of biratti fudhachuun hin sodaatin. Isheen ilma deessi. Atis maqaa isaa Yesuus jettee moggaafta. Inni ofii isaatii saba isa cubbuu isaaniitti isaan hin fayyisa jedheeni. Kun hundinuu inni Waaqayyo gooftaan afaan raajichaatiin dubbate akka raawwatamuuf ta'e. Innoo kunoo durbiin ulfoofti, ilmas hin deessi. Maqaa isaa Amaanu'el jedhanii hin moggaasu jedhe. Amaanu'el jechuun Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Yoosef hirribaa dammaqee akkuma ergamaan gooftaa isaa abboometti kaadhima isaa of biratti hin fudhate. Haa ta'u iyyuu malee inni hamma isheen ilma ishee deessutti ishee hin barre. Mucicha immoo Yesuus jedhee hin moggaase. Ameen. Mata dureen guyyaa har'aa walii wajjin ilaallu Yesuus maaliif dhufee dhalate? Gaaffiin isinirraa qaba. Maaliif jennaan yeroon kun yerootti akka addunyaatti akka mandaraa akka biyyaatti akka naannootti lafa baay'eetti wal falmii guddaan geggeeffamaa jiru. Waa'een Yesuus dhufee dhalachuu isaa duras erga dhufee dhalatees erga du'ee du'a mo'ee ka'ees erga gara mirga abbaa isaatti ol ba'ees falmiin akkumatti dhufetti jira. Kanaaf dhaloonni kun garuu Yesuus maaliif dhufee akka dhalate hubachuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana hin taane burjaajessitoonni barumsa sobaatiin amantoota karaarraa kaachisan, dhaloota karaarraa kaachisan, yerootti baay'atan, yerootti ka'anii lafa guutan, yerootti seexanni afaan godhatee teknoolojii wal fakkaatee wanti baay'ee wanta garaagaraatiin yerootti mormitoonni Kiristoos Yesuusin morman ka'ee ganaayyuu mootti fufee wanti baay'een yerootti ta'uu, yerootti wanti baay'een ka'uudha. Kanaaf dhaloonni kun immoo waa'ee gooftaa Yesuus Kiristoos isa ture, isa dhufee dhalatee kana magaatti ture, isa du'ee du'a mo'ee ka'ee gara mirga abbaatti ol ba'e kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kana keessatti akkuma argine amma akkan dubbisee egaa yeroo Yesuus dhalate biyyi Israa'el harka bulchaa empaayeraa Roomaa jala turte. Mootichi Heroodis inni naannoo Yihudaa bulchaa ture. Baay'ee gara jabeessaaf ija jabeessa ture. Bara inni dhalate sana keessatti gooti garuu sabni Israa'el mootiin moototaa masii inni ta'e dhufee dhalatanii eeggatu turan. Heroodis garuu mootiidha malee mootii moototaa miti. Yesuus inni dhufee dhalatu mootii moototaati, Heroodis immoo mootiidha. Inni garuu maaliif jibbee, maaliif biyya sana keessatti Yerusaalem keessatti jibbiisa guddaa uumsee yoo dhufee dhalate mootummaa koo narraa fudhata, mirga koo narraa fudhata waan ta'eef jedhee akka inni dhufee dhalatu hin barbaanne. Garuu waa'een Yesuus Kiristoos dhufee dhalatu kuni duraan durfamee raajota darbaniin dubbatamaa kan turedha. Kanaaf mootichi immoo bara sana saba sanatti gibira ulfaachisee gibira humnaan qabeerraa fuudhaa, abbaa barbaade ajjeesaa, dhiiga dhangalaasisaa, waan barbaade irratti hojjechuudhaan mirgi uummataa biyya sana keessa jiru mirgi isaa sarbamaa. Dubbatachuu hin danda'u. Yoo dubbate du'aa, yoo dubbate mana hidhaa galaa, yoo dubbate inni kanadha bifa siyaasaatiin siyaasatti fakkeessee mootichi Heroodis kuni namoota baay'ee gidirsaa rakkisaa ture. Haa ta'u malee sabni Israa'el immoo inni nu furu Yesuus jedhama. Maqaan isaa kan dubbatame Amaanu'el kan jedhu. Amaanu'el jechuun immoo Waaqayyo nu wajjin jira jechuudha. Isaayyaas fa'aa, Ermiyaas fa'aa jalqaba seera uumamaa keessatti akkuma isaan ammadan gaafa Addaam fa jannataa gadi ba'anii waa'ee bofichaa, waa'ee taatee ta'ee sana inni miila keessi danni miila kee akkas godha, ati immoo rukuttaan ajjeeta akkataa inni jedhu inni ishee keessaa ba'u boficha sana akka ajjeessu danda'u, karra ajjeechuu danda'u akkuma dubbatee. Kanaaf waa'een Yesuus Kiristoos jalqabaa kaasee kan dubbatamaa ture, kan jedhamaa turedha. Haa
isaa jala ga'e dhufee mul'achuuf gaafa ga'e rakkoo gurguddaa hedduun biyya sana keessa turani. Mootiin rakkina saba kanatti jabeesse. Mootiin waan gurguddaa hedduu saba kana gidirsuudhaan rakkisuudhaan sabni kun ciniinsuu guddaa rakkoo guddaa keessa turani. Haa ta'u isheetti nu fagaa. Kanaaf Maatiyos boqonnaa tokko lakkoofsa 18 kaasee hanga 25tti Yesuus dhalachuusaa argina. Matureen guyyaa irraa wajjillaan Yesuus maaliif dhufee dhalate kan jedhu namoonni tokko tuquuf yaalaniin. Yesuus kan inni dhufee dhalateef kaayyoon inni guddaan Yesuus dhufee dhalateef nu fayyisuudhaaf dhugaa Waaqayyoo nutti argisiisuudhaaf karaa jireenyaa bara baraa nuuf ta'uudhaaf jaalala Waaqayyoo namootaaf qabu argisiisuudhaaf ofiisaa aarsaa godhee nagaa buusuudhaaf seera ittiin bulmaataa Waaqayyoo Addaamii fi Hewaanitti kenne jarri ittii ganii achiitii seexanni seera ittiin bulmaataa Waaqayyoo Addaamfaatti kenne gaafa diigsisee jannata keessaati gadi baasisee sababii kanarraan kan ka'e immoo du'a kan jedhu suni du'a bara baraatu namootatti dhufe. Duuti bara baraa namootatti dhufe gaafa jedhu du'a bara baraa isa jedhu kana Yesuus Kiristoos inni dhufee dura ture suni inni dhufee mul'achuuf dhufee nuuf argame kun immoo jireenya bara baraatti geeddare. Ameen. Du'a bara baraa jireenya bara baraatti geeddaruuf Yesuus maal ta'e hin dhufee jechuudha. Inni akkamitti dhufee isa jedhuufi jireenya bara baraatti deebisuuf inni ture suni bifa namummaa uffatee dhufee nama ta'e akka dhufee dhalatu ta'e. Yesuus Kiristoos jalqabee Yesuus ofii isaatii tureera Waaqayyo Abbaa bira ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa tokkorra nama naa dubbisuun barbaada. Sagalichi jalqaba waan hundumaa dura ture. Sagalichi jalqaba eessa ture? Waan hundumaa dura ture. Waan hundumaa dura ture jechuun otuu wanti hundumtuu hin uumamin dura otuu ittiin hin jedhamin dura geeffadaa ergamoota dura waan hundumaa dura ofiisaa ture. Sagalichi Waaqayyoo bira ture. Sagalichi ofiisaa Waaqayyoo bira ture. Sagalichi ofiisaa Waaqayyo ture. Ofima isaa maal ture? Waaqayyo ture. Waaqayyo ture. Ameen. Ameen. Ofima isaa Waaqayyo ture. Sagalichumatu Waaqayyo ture. Sagalichi immoo eenyudha? Yesuus jedha walgaati. Ameen. Kanaaf Maatiyos boqonnaa tokko 18 kaasee hanga 25tti waa'ee dhalachuusaa nutti dubbata. Maaliif nama ta'uun isa barbaachise? Isa jedhuufi maaliif nama ta'uun isa barbaachise? Bifa namummaan uffatee Yesuus maaliif nama ta'uun isa barbaachise? Isa jedhuuf nuuf duuf Waaqni ijaan hin argamne hinduu ture. Waaqni ijaan hin argamne kun ofiisaa maaliin ta'u ture? Hinduu ture. Garuu gatii cubbuu keenyaa kanfaluuf foon du'u uffatee gara biyya lafaa dhufe Yesuus. Foon du'u uffatee Yesuus anaaf jedhee isiniif jedhee gara biyya lafaa kanaa dhufe Yesuus. Gara biyya lafaa kanaa dhufe gatii cubbuu foon isaatiin kanfaluudhaaf. Gatii cubbuu foon isaa kanaan kanfaluudhaaf jaalala Waaqayyoo bifa namaatiin nutti argisiisuudhaaf keessumaa hafuura qulqulluudhaan moo'icha akka argannuuf nu barsiisuudhaaf nu qajeelchuudhaaf dhufe. Wanneen kun sadan wanta gurguddaa ijoodha. Gatii cubbuu foon isaatiin dhufee nu baasuudhaaf kan inni nuuf dhufeef jechuudha. Jaalala nuuf qabu Waaqayyo karaa isaa akka nutti argisiisuuf yeroo nuti keessa jirru waa'ee Yesuus Kiristoos isa dhufee mul'ate. Yesuus Kiristoos isa dhufee dhalatee kanaaf mormii guddaan akkuma jalqaba dubbadde wanneen baay'ee ka'e yerootti wal falmii guddaan karaa kanarraa konkolaataa keessatti iddoo garaagaraatti onlaayinii kanarraa yerootti namni wal falmu waa'ee Yesuusii wal falmii geggeeffamaa jirudha. Inni kun maaliif ta'ee nu jechisiisu? Dirqama waa'ee Yesuus nama
wal falmasiisa. Otuunni dhufee dhalatiniyyuu dhufee dhalata dhabee raajiin gaafa raajame wal falmaa turani akkamitti taa'ame. Mootichi Heroodisis akkamitti dhufee mootiin mootota dhalataa ana mootiin yeroo sana ammoo dhala isaatti darba akkuma biyya Arabaarraa dhala isaatti darba malee baratee miti dhugaa beekee miti. Namni mootii ta'u tokko sanyii isaati mootii matee bara baraan dhala isaatti darba. Keessumaa akka kuma baay'eettoo ilaaltan namni waggaa 8 iyyuu yerootti mootii ta'etu jira. Maaliif jennaan dhala isaatti darba waan ta'eef dirqamadha. Kanaaf eenyu mootiin moototaan fedhala ture dubbii kaasaa ture. Rakkoo gurguddaatu biyya sana keessatti ture. Warra raajan irrattis attamitti kana dubbattuun rakkoo gurguddaatti irra gahaa ture. Haa ta'u iyyuu malee sabni Israa'el kun immoo amantii qabu. Mootiin dhufee dhalatu kun sasaba kana fuudha bara baraanii sadu'aa karaa dambisee karaa isaa duuti riqicha jeemusaa ta'uu dhabee gaafa dubbatamu jara boqonnaadha. Warra kaaniif garuu boqonnaa laachaan turre. Gooftaan nu haa gargaaru. Wal falmaa har'a iyyuu dhaloonni kun waan baay'eetu jira. Kanaaf iyyuu kan beekuun nurra jiraatu bara jiraannu kana keessatti kan beekuun nurra jiraatu maal yoo jettan waan gurguddaa ja'a adda baafachuu qabna. Waan gurguddaa ja'a adda baafachuu kan nuti qabnu isa tokkoffaa Yesuus eenyudha? Isa lammaffaa eessa ture? Yesuus eessa ture? Isa sadaffaa Yesuus akkamitti dhufee dhalate? Isa arfaffaa Yesuus maaliif dhufee dhalate? Isa shanaffaa Yesuus maaliif ture? Isa ja'affaa Yesuus ammoo eessa jira kan jedhu kiristaanni tokko kana qoratee beekuun baay'ee barbaachisaa. Amma isa kana ibsuuf yeroon nan ga'u taatee kana gidduutti ta'u wanta baay'ee gurguddaa waan ta'eef waa'ee ijoo kana qabxii kana jaarratti dubbadhee darbuu barbaada. Garuu kiristaanni namni kamiyyuu kan inni beeku qabu dhalasaas barsiisuu kan qabu Yesuus eenyudha? Eessa ture? Akkamiin dhufee dhalatee? Maaliif dhufee? Maaliif du'ee? Ammoo eessa jira kan jedhu beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kana beektu taanaan wallaalchistoonni kan eessa nama baay'ee wallaalchisaa turan. Wallaalchisoonni har'as nama baay'ee wallaalchisuuf kaanii jiran kun isinii wallaalchisan karaarraa isiniin kaachisan akka barbaadan isiniin godhan. Kanaaf namni kamiyyuu kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Inni tokkoffaan irratti dubbadhee darbuu barbaadu Yesuus eenyudha kan jedhu. Yesuus eenyu? Yesuus ofii masaa Waaqayyoodha. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Inni guutummaatti Waaqa akkasumas guutummaatti nama. Inni fayyisaa addunyaaf dubbii Waaqayyoo isa foon uffatee nutti lallabuuf nu barsiisuuf nu qajeelchuuf dhufeera. Kanaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 14 irratti sagalichi nama foonii ta'ee nu gidduus buufate. Sagalichi nama foonii ta'ee eessa buufate? Nu gidduu buufatee jedha. Ilaa Waaqayyo isa ta'eetu nama foonii ta'ee Yesuus deebi'ee dhufee nu gidduu akka buufatu ta'e. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 wal qabachaa jirtan lakkoofsa 14 irraa argachuu dandeessu. Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyooti. Nama ta'ee bifa namummaa kennu dhufe foon uffateef immoo nu fayyisuuf nu furuuf jireenya karaa sirrii nutti argisiisuudhaaf akka dhufee mul'atu. Ishee kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Walumaa gala sagalichi nama foonii ta'ee nu gidduus dhufee akka buufate beekuun baay'ee barbaachisaadha. Sagalichi ofiisaa iyyuu Waaqayyoodha. Inni immoo ofiisaa Kiristoos Yesuusidha. Inni lammaffaan eessa ture? Eessa ture? Ofii masaa Waaqa ture. Ofii masaa sagaleetu ofii masaa wanti ta'e hundumtuu isaan ta'e. Yesuus addunyaan uumamuu isaan dura abbaa wajjin Waaqa ture. Abbaa wajjin Waaqa ture. Inni uumama hundumaa dura kan turee fi hundumti isaan uumame. Wanti hundumtuu isumaan maal ta'e? Isumaan uumame. Qolaasaayis
boqonnaa tokko lakkoofsa 15 irratti gaafa dubbatu uumama hundumaa dura ala ta'e. Uumama hundumaa dura maal ta'e? Ala ta'edha. Isa uumama dura hundumaa dura dhalateetu deebi'ee dhufee Hafuura Qulqulluun akka ulfeeffame Maariyaam durba keetti dhalateen kan dubbatu. Kanaaf Qolaasaayis boqonnaa tokko 15 irratti kan argatu. Akkuma kana wangeela Yohaannis boqonnaa tokko bifanne amma sadii irraa immoo beeraa dubbisime wangeelaawu. Wanti hundinus isumaan ta'e. Wanti hundinuu maal ta'e? Isumaan ta'e. Isumaan ta'e. Waan ta'e keessaas isa malee kan ta'e tokko illee hin jiru. Waan ta'e keessaa isa malee tokko illee kan ta'e hin jiru. Kan ta'e hin jiru. Wanti hundumtuu Yesuusiin maal ta'e? Hin uumame. Wanti hundumtuu karaa Yesuusiin uumame. Wanti hundumtuu isaan ta'e. Kanaaf quraanarraas waa'ee Yesuus kanuma dubbata. Waa'ee dhalachuusaa, waa'ee Yesuus qulqulluu ta'uusaa, waa'ee Yesuus gooftaa ta'uusaa, waa'ee Yesuus jabaa ta'uusaa, danda'aa ta'uusaa, waa'ee Yesuus turee dhufee gara mirga abbaa ol ba'u jarri kun kan isaan morman Yesuus Kiristoos gooftaa miti ergamaan akkan jedhuuwwan malee guyyaadhuma irratti Yesuus Kiristoosiin firdiin akka laatamu kan isaan dubbatan. Guyyaadhuma irratti firdiin akka isaan laatamu dubbatu. Garuu inni du'ee gara mirga abbaan nannee jedhu maaliif jedhu hojjettan immoo eessatti hojjetan yeroo iddoon awwaalaa eegamaa ture mootichi warri eegdonni iddoo awwaalaa eegan akka jedhan dhufanii humna balaqqeessaa addaatiin mirginni guddaan tokko ta'ee inni sotuutti ga'ee gara mirga abbaatti ol ba'u sagalee jabaan dubbatamu dhageenyennaan horii barbaachisaniin kenna isin mandara keessa deemaati bartootatu dhufee ate jedha. Dubbiin sobaa achitti sobame sun biyya fudhate. Warri ilmaan Ishmaa'eel immoo Yesuus gooftaa miti Yesuus namadhaa jedhan. Kanaaf walfannii guddaan geggeeffame. Har'as bara baraanis Yesuus inni ture, inni dhufe, inni mirga abbaa jiru Yesuus bara baraan gooftaadha. Sinii warga keessa mirga abootti fadhaati Yesuus bara baraan gooftaadha jedha. Yesuus bara baraan gooftaadha. Jiraatti maamayyuu jedha. Yesuus bara baraan gooftaadha. Ameen. Inni sadaffaan akkamitti dhufee dhalate? Isa jedhuuf Yesuus dhaloota namaa kanirraa adda. Waa'ee Yesuus dhufee dhalate dhaloota namaa kanarraa adda kan ta'e. Karaa hojii Hafuura Qulqulluu durbee Maariyaam irraa dhalate. Kanaaf Luqaas boqonnaa tokko 34 hanga 35tti keessumaa 34tti Maariyaam anu ammallee durba kun akkamitti ta'uu danda'a jettee ergamicha garbee hin gaafatte. Isheefuu gaaffii ture kun akkamitti ta'a ankaanima koo biran geenye an ammallee durba jettee dhuguma gaaffiitti ta'e ergamaa garbeeltu dhufee ergaatti dubbate. Kun akkamitti ta'an gaaffii isheetti ta'e 35 irratti immoo ergamichi gaaffiif deebii argatanamee yaadamne. Gaaffii Maariyaamiif gaaffii ta'e deebii argatattee kan isheen hin yaadne. Ergamicha ergaa fide deebii quubsaa otuunni Maariyaamiif deebii deebisu argina. Tokko Hafuurri Qulqulluun sirra bu'a. Humni abbaa si golbooba. Mutichi sirraa dhalatu kun qulqulluudhaa fi ilma Waaqayyoo jedhamee hin waamama. Osoo kun hin ta'in dura raajiin waa'ee dhaloota Yesuus dubbatame baay'ee dinqisiisan. Waggoota 100 dura raajonni Waaqayyoo dubbataa turani. Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 35 kanarratti waan gurguddaa itti himee mutichi sirraa dhalatu kun qulqulluudhaa fi ilma Waaqayyoo jedhamee waamama jedhee waa'ee kanaa raajonni darban keessumaati raajiiwwan dhaloota waa'ee dhaloota Yesuus dubbataa turan hedduu isaanii waggoota 100 darban kanaa waa'ee Yesuusin adda baasanii dubbataa turan. Yesuus dhufee akka dhalatu tokko durbarraa dhalachuusaa dubbatanii macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 7 lakkoofsa 10 irratti durbiin ulfoofti ilma sinneessi maqaasaa Amaanu'eel jettee moggaafti jedhee Isaayyaas raajichaan kan dubbatan. Macaafa Isaayyaas raajichaa fi macaafa kakuu haaraa gidduu garaagarummaan jiru
keessumaa garaagarummaan macaafa kakuu haaraaf kakuu moofaa gidduu jiru naannoo waggaa 700ti. Waggaa 700 kana gidduu maaltu ture? Yeroo callisu Waaqayyooti. Namoonni tokko tokko macaafni isaanii 81. Macaafni 66 kun macaafni 66 kun maaliif fudhatame jettan? Yeroo dubbachuu Waaqayyoo keessa kan barreeffame. Isarraa ala garuu kan itti dabalame yeroo callisu Waaqayyoo keessa kan barreeffame. Yeroo callisu Waaqayyoo keessa immoo namoonni ergaa barbaadan barreessaa turan. Namoonni ergaa barbaadan waan barbaadan barreessaa turan. Namoonni itti fayyadaman immoo 81 sana qabatanii macaafa qulqulluudhaan. Yeroon sun yeroo callisu Waaqayyooti. Yeroo Waaqayyoon dubbanne. Haa ta'u iyyuu malee yeroo sana gaa kana gidduutti Gooftaan Yesuus Kiristoos akka dhufee dhalatu dursa waggaa 700 ol raajonni darban kan isaan dubbatan. Dhufee keessumaa Maatiyos isa nama dubbise. Kan isaan kan Isaayyaas dubbate boqonnaa 7 lakkoofsa 14 irratti durbi durbooti ilma sindeessi kan jedhudha. Maatiyos boqonnaa 1:18 kaasee hanga 22 immoo yoo ilaaltan Maariyaam durbi ulfooftee akka isheen Yesuusin deessu kutaa kana keessatti dubbata. Maatiyos keessatti jechuudha. Isaayyaas keessatti raajame, Maatiyos keessatti raawwata, Luqaas keessatti raawwata. Ni lammaffaan iddootti dhalatu Miikiyaas boqonnaa 5 irratti dubbata. Miikiyaas boqonnaa 5 lakkoofsa 2 irratti dubbate, Maatiyos boqonnaa 2 lakkoofsa 1 irratti immoo hin raawwate. Eessatti dhalate Yesuus? Beetlihemitti dhalate. Qeesaar Agusxoos lakkoofsa uummataa akka lakkaa'amuuf waamicha godhe. Yerootti Qeesaar lakkoofsi uummataa kun akka lakkaa'amu godhe sana namoonni kamiyyuu lafa dhaloota isaaniitti galaniitu lakkoofsa uummataa sana keessa galanii akka lakkaa'amanidha. Haa ta'u iyyuu malee yerootti Yesuus gara Maariyaam keessa jiru sana Maariyaam ulfa guutuu yeroo da'umsaatiin harree yaabbattee gara sanatti imala isheetti bufte. Yoosefitti Waaqayyo abjuun itti dubbate akka inni dhiisee hin banne gaafatti dubbate. Gara Yoosef gara Maariyaamitti deebi'ee Maariyaamin fuudhee gaafa achi deemuuf jedhu otoo dhimmi kun hin raawwatin rakkoon kun itti dhufe. Kanarraan kan ka'e Yesuusin dallaa horii keessatti iddoo Beetlehem jedhamu. Beetlehem Efraataa ishee xinnoo keessatti dinqii guddaan akka ta'u isheefis yeroon sun biyyi sun ulfina akka taatu dogan deebitu sanatti Yesuus akka mul'atutti dubbate. Innis immoo hin ta'e. Yesuumaa Maatiyos 2:1 irratti naqxanii argachuu dandeessu. Qeesaar Agusxoos lakkoofsa uummataa akka taasisuuf ajajee Yoosefii Maariyaamis gara sana deeman yeroo sana. Kanaaf haa ta'u iyyuu malee warri ba'a biiftuu dhufanii alachuusaa dhaga'anii dhufanii Yesuusiif sagaduuf gara Heroodisiin gaafa dhufan dubbiin itti jabaate. Attamitti ta'a? Mootiin moototaa isin jettan sagannaaf jettan kun eessaa bahe? Mootiin ana malee jira? Inni raajamaa ture? Dubbatamaa ture? Edaan ta'e? Attamitti eessadha? Iddoo kam jira? Nuyi urjiiwwan kana naallee dhufne gara kanaadhaan akkanitti malee isa booda yeroo argitan si sagadaafiiti ani saqeen sagadaafi raqaayi. Isa booddee jedhe kun urjii ilaalaa iddoo inni jiru sana hin ga'an. Tiksootatti gaaffii ta'e tiksootaa garuu sodaatinaa gammadaa. Siniif yeroo gammachuuti inni fayyisaa dhala namaa nama furuudhaaf kan dhufe kan jedhu sagalee misiraachooti itti dubbatan. Jarri sun gammadanii bira ga'anii sagadaniif mootiin akka isaan deebi'ee dhufanii kan inni eegaa ture. Garuu jarri itti deebi'uu hin dandeenye. Akkuma nama dubbadhe abjuun itti dubbatame deebi'aa karaa sanarra deebinaa karaa biraan galaa jedhan sagadanii fi karaa biraatiin galan. Mootichi immoo ajaja baase. Yeroo mootiin ijoollee waggaan 2 gadi ajjeesuuf ajaja baasetti Waaqayyo immoo Yoosefitti dhaqee abjuun dubbatee gara Gibxiitti fuudhee gadi bu'e. Ameen. Hojicha innis raajiin dubbatame. Hojichi dhalatu gara Gibxiitti akka bu'u ka jedhamu raajiin dubbatame. Fuudheenis gadi bu'e. Jommuu kana inni ijoollee waggaa 2 gadi yeroo inni ajjeesisaa ture argina. Yeroo ajjeesu ture. Haa ta'u malee Waaqayyo yeroo deessi akka inni du'u godhe. Waaqayyo akka jedhe Yoosefin
warri lubbuu mucichaa ajjeesuu barbaadan kunoo du'aniiru amma deebi gara Yerusaalemitti. Ameen. Inni sadaffaan maqaaf eenyummaa isaa dubbataniiru raajonni darban maqaa fi eenyummaa isaa dubbatanii darban. Raajichi Isaayyaas dhaloota isaa qofa osoo hin taane inni eenyu akka ta'e maqaa gurguddaa shan dubbata. Maqaalee gurguddaa shan raajichi Isaayyaas dubbate. Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6 irratti mucaan nuuf dhalateera ilmis nuuf kennameera. Maqaan isaa tokko gorsaa, 2 dinqii, 3 waaqayyo jabaa, 4 abbaa bara baraa, 5 hangafa nagaa hin jedhama. Kun otoo inni dhufee hin mul'atin kan dubbatame. Yesuus immoo dhufee mul'ate. Maqaa fi eenyummaa isaa raajonni darban dubbataniiru. Maaliif raajiiwwan kun dubbataman? Raajiiwwan kun kan inni dubbatameef tokko Yesuus kan dhufe tasa osoo hin taane karoora Waaqayyoo isa bara baraatiin isa murteessee Waaqayyoo anaaf isiniif erge ta'uusaa adda baasanii dubbachuufidha. Yesuus kan dhufe tasa osoo hin taane karoora Waaqayyoo isa bara baraatiin ta'uusaa argisiisa. Lammaffaan isa raajonni waa'ee isaa dubbatan ta'uusaa akka adda baafataniif gargaara. Inni sadaffaan dubbii Waaqayyoo amanamaa akka ta'e nuuf ibsa. Inni arfaffaan an dubbadhu maaliif dhufe isa jedhu. Inni sadaffaan akkamitti dhufe ala ta'ee jenne miti. Inni arfaffaan immoo maaliif dhufe inni jedhu. Yesuus addunyaa kana irratti ala ta'ee kan dhufeef waa qabxii gurguddaa 6 tokko isinitti tokko cubburraa nama fayyisuudhaaf dhufe. Luqaas boqonnaa 19 lakkoofsa 10 irratti ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf fayyisuudhaafis dhufeera. Ilmi namaa isa bade barbaaduudhaaf maal godhe? Fayyisuudhaafis dhufeera. Karaa Yesuus Kiristoosiin fayyinni nuuf ta'e. Karaa Yesuus Kiristoosiin cubburraa baraaramu. Karaa Yesuus Kiristoosiin dhiifamuu cubbuu argan. Inni lammaffaan araara buusuun namaaf Waaqayyoon walitti araarsee Yesuus. Waaqayyo ilma isaa jaallatu tokkicha gara keenyatti kan inni ergeef jalqaba iddoo gaarii, iddoo duuti hin jirre, iddoo salphinni hin jirre, iddoo beelli hin jirre, jannata iddoo Waaqayyo isaan kaayee addaanfaa. Jannata jechuun sirumti isaa iddoo gammachuu jechuudha. Jannata iddoo gammachuuti. Seexanni inni gad darbatame haqee eewwaaniin sossobee itti mee bofatti ergee isheen isattee waan irraa nyaatinaa jedhe sanarraa nyaattee isa nyaatte sana abbaa manaa isheetiif laattee ofii kuftee abbaa manaas kuffifte. Sababii kanarraan kan ka'e jannata sana keessatti yaada Waaqayyoo diiganii ittiin bulmaata Waaqayyoo cabsanii waan jedhaniif qullaa ta'anii of argan. Qullaa ta'anii gaafa argan keessumaa seera uumaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9-10 Waaqayyo dhaqee Addaamiin eessa jirtaa? Addaamiin lafa kaa'ee dhabe Waaqayyo, iddoo kaa'ee dhabe Waaqayyo. Wanta gaggees gaas Waaqayyo iddoo si kaa'ee sin dhabini. Faarfannaaf si waamee faarfannaa keessa karaan dhugaan jireenya Yesuus jettee itti amantee isatti amantee keessaa duubatti kan deebite har'a iyyuu ergaan sii qabaa. Eessa jirtaa sin jechaa jira Yesuus. Har'a iyyuu sin jaalladha dhimma kee qabaa. Eessa jirtaa kottu gara koo sin jechaa jira Yesuus. Eessa jirtaa jedhe Yesuus. Qullaa koo ta'een si dhokadheedhe akkati qullaa taatee eenyutu sitti hime? Iccitii walii wajjin qabna. Maaliif seeratti bulmaata koo diigdennaan walamachuutti qaani? Isheetiin alaatte sanatu ija mukicharraa nyaatinaa jedhe sana naalaatte wal komachuutti jalqaban. Heewwan maaliif akkas goote jennaan isheen immoo bofichatti na gowwoomsette. Bofichi seexanicha akka isa gowwoomse dubbate. Hundumtuu wal komachuutti deebi'e. Jarri kun qullaa walii isaanii baala hulluuqsisanii amma isaanii danda'an dhokachuuf yaalii godhan. Garuu lafitti Waaqayyo jalaa dhokatan tokkollee hin jiru.
waaqayyo jala dhokachuun hin danda'amu. Waaqayyo qullaa ta'uu isaanii jibbee waan uffachuun isaaniif ta'u waaqayyo isaaniif kenne. Hoolaa qalamuun araada ta'uu hin dandeenye. Gaaratti baanee aarsaa dhiyeessuudhaan araada ta'uu hin dandeenye. Waan barbaadan godhanii lafa barbaadan naqanii iddoo aarsaatti ixaana aarsanii furmaan argamuu hin dandeenye. Muka laaftoo mataarra kaawwatanii abboommii kurnan jedhanii deemuun furmaata ta'uu hin dandeenye. Hiika ta'uu hin dandeenye. Tulluun tolbaanii mana sagadaa jedhanii ijaaruun furmaata ta'uu hin dandeenye. Garuu waaqayyo waan ta'uun irra jiraatu isa jaallatu ilma isaa tokkicha Yesuusin erguuni. Haleluuyaa! Furmaata ala namaatiif ta'eera. Kanarraan kan ka'e waaqayyo araara buusuun namaaf isa gidduutti araara qabuuf isa jaallatu ilma isaa tokkicha isa ture sana Yesuusin gara biyya lafaatti erge. Cubbuun namaaf waaqayyo gidduutti gargar ba'iinsa uumee ture. Kanarraan kan ka'e waaqayyo ilma isaa jaallatu Yesuusin gara keenyatti erge. Yesuus riqicha ta'ee nama gara waaqayyootti deebise. Qorontoos lammaffaa 5:18 hanga 19 dubbifachuu dandeessu. Kun hundumtuu waaqayyo isa karaa Kiristoos ofitti nu araarse biraa ta'e. Ameen. Har'a isa waaqeffachuun keenya mootummaa waaqayyoo keessaa qooda qabaachuun keenya karaa Yesuus Kiristoosiin nuuf ta'e. Kana Qorontoos lammaffaa 5:18-19 dubbifachuu dandeessu. Inni sadaffaan Yesuus maaliif dhufe isa jedhuuf jireenya bara baraa kennuuf dhufe. Yesuus kan dhufe namni dachee kana irratti qofa osoo hin taane erga du'ee booda bara baraan waaqayyo wajjin akka jiraatuufidha. Kanaaf wangeela Yohaannis boqonnaa 3:16 irratti kan dubbatu namni kamiyyuu kan isa addaman jireenya bara baraa qabaatuun malee haa baduun miteedha. Yesuus maaliif dhufe isa jedhu inni arfaffaan hojii seexanaa diiguuf dhufe. Ergaa Yohaannis 1:3-8 irratti ilmi waaqayyoo hojii seexanaa diiguuf mul'ate. Hojii seexanaa maal gochuuf? Seexanni nama garbummaa cubbuu fi du'a jala galchee ture. Yesuus immoo garbummaa kana cabsuudhaaf dhufe. Seexanni erga gaafachiiti jannata iddoo ba'eessa keessatti dogoggorsiisee garbummaa jala galche nama garba godhatee ergachuudhaan garba godhatee itti fufsiisee waan barbaade gochuuf ture. Yesuus immoo hojii isaa diigee nama garbummaa seexanaa jalaa baase. Nuyi kanaaf ijoollee Yesuusidha. Ameen ameen. Ani mucaa Yesuusidha dhabe. Ati mucaa eenyuuti? Mucaa seexanaa mucaa Yesuus. Mucaan Yesuus immoo hin beekama gaa. Mucaan Yesuus immoo hin beekamti gaa. Yesuus kan inni dhufeef hojii seexanaa diiguuf dhufe. Inni shanaffaan dhugaaf jaalala waaqayyoo argisiisuuf. Yesuus maaliif dhufe? Dhugaaf jaalala waaqayyoo argisiisuudhaaf. Namni kamiyyuu waaqayyoo eenyu akka ta'e akka hubatuuf Yesuus bifa waaqayyoo isa ijaan hin argamneen dhufe. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1:18 humtinuu takkaa waaqayyoon hin argin ilma tokkicha isaa abbaa bukkee ture sanatu waa'ee isaa hiikee beeksise. Waa'ee isaa hiikee maal godhe? Beeksise. Adda baasee nutti hime. Isarraa barre, isarraa huban, isarraati kan nuti hubanne jechuudha. Gooftaan nu haa gargaaru. Ni jaaffaan warra badan oolchuuf dhufe Yesuus. Warra badan maal gochuuf? Oolchuudhaaf dhufe. Maatiyos boqonnaa 18:11 ilmi namaa isa bade oolchuuf dhufe. Ilmi namaa isa kamii dhufe? Isa bade karaarraa bannee warra turreedha nuyi. Warra karaarraa bade, warra kallattiin harkaa bade, warra jireenya ta'u keessaa bahee jireenya mallee keessa gale warra karaarraa bade kana gara kanaatti nu deebisee karaan asiini karichi immoo anadha jireenyichi immoo anadha karaa kanaan ol galtolee warra karaarraa bade karaa nutti argisiise. Ameen. Inni dubbatu inni shanaffaan maaliif du'e isa jedhu namarratti dubbate suni Yesuus maaliif dhufe?
inni dubbatu shanaffaan maaliif du'e? Maaliif du'e? Yesus kan du'eef fedha dhabee yookaan humna dhabee osoo hin taane adaba cubbuu keenya bakka keenya bu'ee fudhachuudhaaf du'e. Adaba cubbuu keenya sana nuuf fudhachuuf jedhee bakka keenya bu'e. Du'a jalaa baanee jireenya hin dhumne akka argannuuf cubbuu keenyaaf jedhee fannoo irratti du'e. Adaba cubbuu keenyaa ofirratti fudhachuun akka nuyi jireenya bara baraa argannuuf aarsaa ta'e. Roomee boqonnaa 6:23 naa dubbisi wangeelaa. Dubbisa akka'edha. Beenyaan nama cubbuu hojjetu du'a. Kennaa Waaqayyo inni Kiristoos Yesuus gooftaa keenya wajjin tola nuu kennu garuu jireenya bara baraati. Ilaa kennichi maal of keessaa qaba? Jireenya bara baraa. Jireenya bara baraa of keessaa qaba. Kanaaf dhimmi keenya inni guddaaf olaanaan Yesuus Kiristoos maaliif du'e isa jedhuuf anaaf isiniin gara jireenya bara baraatti nu geessuudhaaf karaa nuu ta'e jireenya nuu ta'uudhaaf. Inni jaaffaan ammoo eessa jira? Yesuus Kiristoos tureera, dhufeera, kan nama gaa tokkotti jiraateera, du'eera, du'a mo'ee ka'eera, ammoo eessa jira? Gara mirga abbaasaa jira. Ameen. Gara mirga abbaasaa inni jiru kun immoo deebi'ee hin dhufa. Warra kan isaa ta'an gara mirgaatti, warra kan isaa hin taane immoo gara bitaatti. Yesuus du'aa ka'ee gara mirga Waaqayyoo jira. Akkasumas deebi'ee hin dhufa. Hojii ergamootaa boqonnaa 1 kaasee hanga 11tti naa dubbisi. Dubbisa akka'edha. Dubbii kana dubbatees utuma isaan ilaalanii gara Dubbii kanas dubbatee utuma isaan ilaalanii gara Waaqaatti ol fudhatame. Gara Waaqaatti ol fudhatame. Duumessi isa simatee ija isaanii duraa hin dhokse. Utuma isaan karaa inni ol ba'e sanatti ija hin buqqifatin. Kunoo namoonni uffata adii uffatan lama isaan bukkee dhaabbatanii isin namoota Galiilaa maaliif dhaabbattanii Waaqa keessa ilaalaa jirtu? Yesuus inni isin biraa gara Waaqaatti ol fudhatame kun akkuma amma itti gara Waaqaatti dhaquu isaa argitan kanatti immoo deebi'ee hin dhufa jedheen. Hin dhufa jedhanii. Hin dhufa. Ameen. Halleluuyaa. Ammoo eessa jira isa jedhuuf gara mirga abbaasaa jira. Dhumarratti immoo Yesuus deebi'ee hin dhufa. Walumaa galatti Yesuus dhufee dhalachuunsaa isa jaalala Waaqayyoo mul'isuuf. Ameen. Yesuus dhufee dhalachuunsaa walumaa galatti jaalala Waaqayyoo mul'isuufi tokkoffaan. Lammaffaa du'uun isaa birmadduu akka nu baasuuf. Sadaffaa ka'uun isaa immoo abdii jireenya bara baraa nuuf kennuuf.